warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuuni akkam jirtani ummata qaalii ummata qashtii እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ? ውድ ቤተሰቦች እንዴት ቆያችሁ? መጥተናል። ጅርተኒ ነጋ ቀብደኒ አላችሁ ወይ? አሃ ዛሬ ደግሞ ምንድነው ያላችሁ? ኦቦ ሰይዶ ይዘን መጥተናል። ቆየ እኮ ኦቦ ሰይዶ ረስተናል። አሁን ዛሬ ደግሞ ምንድነው ያላችሁ? ሱመያ ሱመያ እንዳያችሁ በኦሮሞዳን ውስጥ እና ሰይዶ ቤት ሄዳለች። እንደ ምስኪን መስላ ማለት ነው። ምግብ ስጡኝ፣ ሶስት ልጅ ነው አለ አባታችሁ የለም ምናምን አለችና መቶ ሁለት መቶ ለጎደኛው ለሱመያ ማለት ነው ሰይዶ ሰጣ። አሁን ምን አለ ሰይዶ? አሁን ጥሩ ምስት አገኝቻለሁ ምትሆንነት ብልልጭ። አሁን አንዳንድ ሰዎች ብልልጭ እንወዳለን አይደለም? ብልልጭ ምንም አይመስላትም እሷ። ምትሆን ምስት አገኝቻለሁ። እንግዲህ ሱመያ ስትመጪ ራሱ ገልጭሽ አልቀብልሽም ያለ ነው። ኦትማ ኢፋን ኡፍተዩ ሲንጠቀበሉ አጀቻ ጅራ ጀቹudha. ማሊፊ haadha manaa ishee amma eenyumaanuu hin qixxeessu ajechaa jira jechuudha. Saidoon eenyumaanuu hin qixxeessu. Hambililliqiin isheen goomsine kan jireenya isheef hin jira mitire booruuf kan yaaddu argadheera. Gizee duraa gizeen itti gale sodaadheen ture. Garuu immoo amma alhamdulillah eenyumaanuu isheetti hin qixxeessu dubartoota hunda keessaa kan inni jechaa jiru jechuudha. Maal jettani rees irratti Sumayyaa otuma shafanachuu dhiistee jedhe otoo akkasitti dhufteeyyuu isheetiin gadi baasee siin oliin gashuu jedhe dabarsee otumaan fe'eeyyuu jedhe ijoollee koo dubbisuu haa ta'u ijoollee koo dubbisaa jedhe garuu siin galgaleeyyuu siin ilaalu otuma shafanachuu dhiistee akkasumatti dhufteeyyuu umeera. Malsi immoo maaf naan deebistu aarteetii jechaa jirtaa jedhe. Aniin aarree jedhe. Malsi beekan sii kennuu dhiisee jedhe. Kanaafuu dubartiin haa taateetti argadhee jira wanta ta'eefi Sumayyaa gattaa'ii bakka naqetti na duuba deemtee naan rakkisiinii jechaa jira gaabba Saidoo. Maal jettani asirratti? እንግዲህ ምን አገባኝ ለም ተሸፍነሽ መተሽ ግቢ እኛን ሰለለሽ መሄድና እኛ ላይ ሙድ ይዘሽ ከመሄድሽ ተከፋፍተሽ ብትመጪ እኔ አንቺን ማየት አልፈልግም፣ ልጆቼ ማየት አልፈልግም። ተሸፋፍነሽ ብትመጪ ዞር ብዬ ማላይሽ የምትፈልጊው መልስ ይሄን አልነበር? ዞር ብዬ ማላይሽ ተገላልጸሽ ነይና እስኪ እንደኔ ቢጤ ለምኝ ለሌሎች እንደምሰጡ 10 ብር ወይ 50 ብር ሰጥቻችሁ ትሄዳላችሁ እንጂ ዞር ብዬ ማላይሽ akkuma dhageessanii ka uffattee dhufuurraa akkasumattiin kottu jechaa jira. Egaa isheen haala shariyaa shafanattee deemtee jechuudha gaafa naqaabaa uffattee akkuma mana uffadhee as ba'u kanatti uffattee deemtee jechuudha gaafa dura. Kanaafuu inni immoo kan inni jedhe naqaabaa uffattee deemuu miti akkasumaanuu dhuftees galgaleessin ilaalu kan inni jechaa jiru jechuudha. Kanaan dhuftee na saalaluu wayiin kanaan dhuftee ilaaluu miti. Otuma akkasumatti dhufteeyyuu siin xaqabbalu jechaa jira Saidoo nagaa akkuma argitanii. Amma abdii kute fakkaata. Maaliif duraan ijoollee isaa argachuuf aarsaa guddaa kaffalaa ture Saidoon dhugaa dubbachuuf jechuudha. Bakka isheen deemtetti asiin jira yoo jette bakka sana dhaqaa argitaniitu sinu argaa turtani. Bakka isheen hin deemne hin jiru. Bakka isheen deemte sobdee achiin jira jechaa turte. Hatta biyya ishee kan nam tokko darbuu hin dandeenye ishee barbaachaaf aarsaa kaffalee achi gahee achiillee ishee dhabee deebi'ee dhufeera jechuudha. Bakka sana hin jirtu itii jechuudha. Kanaafuu amma maal jechaa jira Saidoon? Kanaa booda hin jiru. Kanammoo naa taateetti dubartii fuudhe keessa akka kanaayyuu hin argine jechaa jira. Hankan bilillicin isheen goomsine hambultii ishee boruuf jireenya ishee boruu yaadduudha. Eenyumattuu isheen qixxeessu kan inni jechaa jiru jechuudha.
dhugaa dubbachuu fi baay'ee tokko namatti tola. Maal godha mare akkasuma jireenya. ጆሯችሁ የማወራው ለስለስ ብሎ እንዲሰማችሁ ሳይደብራችሁ ጭቅጭቅ ሳይኖርበት ንዝንዝ ሳይኖርበት እንድትሰሙ ብዬ ብቻዬን እንግዲህ መጥቻለሁ። ብቻዬን የመጣሁት ለምንድን ነው? ኢማንም የለችም። ብቻዬን እስኪ ላውራችሁ ብዬ የመጣሁት ማለት ነው። ብቻዬን የመጣሁት Imaaniin eenyumaafuu dabarsee hin kennu, eenyuunuu hin qixxeessu, eenyuunuu dabarsee hin kennu. Imaan dubartii amma yoona kanatti dubartii bultiif barbaade keessatti akka imaan kanan argine kan bultii ishee boruu yaaddu lassan jettee baqaan jira miti. Amma namoonni tokko tokko bultiin taa'ee fi kana jenna ciqiccikii maaliin qaban. Amma dubartoota baay'ee jiniin jira Saidoon isheen sun hin dubbattu natti fakkaata. Jireenyuma ishee boruu yaadde natti fakkaata. Akka dhageetti qansiraa hojjedhe waan barbaadeen hojjedha. Hanfi iyyuu haa ta'u kan isheen jettu kanaan duraa viidiyoo tokko laalee jechuudha. Taa'ee maalan fuudha mana keessa. Wajjii maa ta'u hojii argadhe. Han barbaade yoo haa ta'u hojiin jette. Wajjii hanfi iyyuu haa ta'u hojjechuumaan barbaada. Ani maalan hojjedha mana keessa taa'ee jetti guyyaa tokko Saidootiin dhaggeeffadhe jechuudha. ከኔ የወለደችውን ልጅ ልደብቅ ገጠር አስቀምጠው መታ ዜና ያካላ ከኔ ጋር ልትኖር አንቺ ጋር ያሉትን እነ ጀሚላንም ብታመጫቸው ከአንቺ የበለጠ ታኖራቸዋለች ታሳድጋቸዋለች ብዬ ነው የማስበው። ኢማን ማለት ነው። ከአንቺ የበለጠ በእሷ አተማመናለሁ። ኢማን የመሰለች ምርጥና ውስጧ ቆንጆ ጸባይ ያላት ሚስት የምትባል የቤት ምሰሶ አግኝቻለሁ። ምርጥ ምርጥ አግኝቻለሁ። Argitanii dhageessanii jirtu ka jabduu dubartii cimtuu hamma naataatu argadhee jira. Yebeetti masoossoo jedhee jira jechuudha. Unkaan itoo ijoollee warra sibira jiraniyyuu naa guddisti. Dhiminatii irraa qaba otootii fiddee jechaa jira amma Saidoon. Eenyuutiin jechaa jira? Sumayyaatiin jechuudha. Imaaniin immoo eenyumaafuu dabarsee hin kennu. Imaan dubartii cimtuu, dubartii booruuf abdii irraa qabu, dubartii waan hallee duubatti isheen deebisnedha. Han kaawoo qabdu, kan jireenya ishee booruuf yaaddudha kan inni jechaa jiru jechuudha. Malsiin Sumayyaaf deebi'e natti fakkaata. Kan akkasiiti baay'ee tokko nama dhiba dhugaa rabbi. Sumayyaa baddee kaatee ji'a tokko olitti baddee tuubirraa jechuudha. Gaafa Oromodaana keessa manni isaanii qoshaashaadha. Mana niqanii viidiyootti qabii hin ilaalla jechaa turte jechuudha. Kunillee ta'u Oromodaana keessa aybii namaa gadi baasu. Oromodaana ta'e Oromodaana ta'uu baate aybii namaa ilaaluu deemuu miti. Achirratti dogongortee jirti. Wayinni iddeeti wayinni naaffaa ta'a gambeennu. Keessumaa immoo ji'a shaara Oromodaana keessa akkas xuriidha manni isaanii qoshinaa hin qulqulleessanii waan baay'ee dubbatte gaafa sana Sumayyaan jechuudha. Har'a immoo Saidoon milsii deebisee natti fakkaata. Waan akkasiiti isiniin jedha uummata qaalii uummata qashtii viidiyoon koo kana fakkaatti wanta na dhaggeeffattaniif galatooma turtii gaarii isin haa ta'u na jajjabeessa isiniin jedha Allah na jajjabeessa laakii naa godha isiniin jedha baay'ee tokkotti laayikii kana ganna buustanii jirtu dhugaa dubbachuuf laayikii naa godha sheer naa godha dhugaa rabbi sabskiraayib naa godha.